Nagaan siniif haa ta'u. Kabajamoo hordoftoota koo biyya jirtan hundumaatti nagaan keessan haa baay'atu. Akkam jirtu? Akkuma beekamu obboloonni biyyoota adda addaa keessa jirtan torban kun torban ayyaanaati. Ayyaana dhaloota gooftaa keenya Yesuus Kiristoos kabajaa jirtu. Akkuma kana immoo ce'umsa bara haaraa kabajaa jirtu. Inni kun beekamaadha. Kanaaf baga Waaqayyoo haala rakkisaa bara darbee keessatti isin eegee guyyaa torban gammachuu kanaan isin ga'e jechuun barbaada. Egaa akkuma beekamu waggaadhaa waggaatti darbuun eegumsa Waaqayyootiin yoo ta'e malee baay'ee ulfaata. Waggaa guutuu eegamanii waggaa haaraatti darbuu miti guyyaa tokko iyyuu nagaadhaan rafanii ka'uun haala yeroo itti ulfaatu ture kan nu dabarsine. Daawit macaafa qulqulluu keessaa yeroo dubbatu ani nan rafaa ati waan ol na qabduuf deebi'ee nan dammaqaa'edha. Garuma Waaqayyootiin yoo ta'e malee guyyaa tokko iyyuu darbuun baay'ee ulfaata jechuudha. Keessumaa barri 2020 kun bara rakkisaa ture. Yeroo itti global crisis guddaa keessa turre hundi keenya iyyuu dhukkubaan wal qabatee Time magazine bara 2020 kana the worst year ever jedhee moggaaseera. Bara baay'ee hamaa, bara baay'ee rakkisaadha jedheetiin moggaase. Seenaa keessatti baratti namoonni baay'een dhuman, baratti namoonni baay'een dhukkuba hamaa kanaaf saaxilaman ture. Baratti dinagdeen addunyaa kanaa gadi bu'ee, baratti kara baay'ee dhalli namaa rakkoo hamaaf saaxilame ture. Bara kana keessa eegumsa Waaqayyoon darbanii waggaa ga'uun baay'eedhuma carraa guddaadha. Kanaaf baga geessan jechuun barbaada. Keessumaayyuu nu warri biyya keessa jirru gaagaamni keenya baay'ee hamaadha. Sababni isaa gama nageenyaanis yaaddoo guddaatu jira. Yeroo itti dhugaa dubbachuudhaaf gadi baanee manatti hin deebinu laata jennee yaadnu keessa kan nuyi jirru. Akka biyyaatti yeroo waraanni dhufee waraanni baay'ee gaarii hin taane, waraanni kamuu gaarii miti. Dhaabbileen siyaasaa daldala siyaasaaf sochii isaan godhan keessatti yeroo itti namoonni nagaan namoonni siyaasa keessa hin jirre baay'een buqqaan ajjeefaman yeroo rakkisaadha. Kanaaf chaalenjii biyya keessa jiru immoo chaalenjii dhukkuba duwwaatu hin taane chaalenjii nageenyaa wal qabatees chaalenjiin waraanaa tureera. Kanaafuu walumaa gala yeroo rakkisaa dabarsine jechuu barbaadeenii ammas dabarsaatuma jirra. Guyyaadhaa guyyaatti oduu du'aa dhageenyaa, oduu reebichaa dhageenyaa, oduu gaaga'ama adda addaa dhageenyaa. Sun hundumtuu wanti dhageenyu baay'ee waan ulfaataadha dhugaa dubbachuudhaaf biyya keessatti jechuudha. Baay'ee raafama guddaatu jira jechuudha. Keessumaa gama siyaasaa kanaan dhimmoota siyaasaan wal qabatee qaamolee adda addaa gidduutti rakkinatu jira. Rakkina kana keessatti immoo kan gatii guddaa baasu uummata. Kitaaba koo kaayyoo koo gatiin galu jedhu kanaan dhiyeenya maxxansiise keessatti waan kana dubbadheera. Seenaa tokkorra dhaabbadhee jechuudha. The Nagasaki Brothers kan jedhaman suuraa addunyaa kana shororkeesse suuraa namoonni baay'een ilaalan gaddan tokko seenaa suuraa kanaa wal qabsiisee waa'ee waraanaa wanti nu haasa'eera. Mucaan inni tokko mucaa xiqqaa isa kutusuu dugdatti baatee dhaabata. Akka carraa ta'e kitaaba kanas suuraa qabu malee sinaan argisiisan ture. Tilmaamaan mucaa waggaa 10ti. Mucaa obboleessa isaa kan waggaa 2 hin caalle 2 fi 3 gidduu jiru dugda isaatti baatee dhaabbata. Tun dhaabatee jirutti suurri kun kan ka'e. Obboleessi isaa dugda isaarra jiru kun du'eera already. Yeroo waraana addunyaa lammaffaa Ameerikaan Hirooshimaa fi Nagasaki irra yeroo itti atoomik boombii buuste sana ture kan inni maatii isaa guutuu dhabe. Obboleessa kutusuu kanaa erga inni du'e reeffa isaa dugdatti baateetu akka aadaa Jaappaanotaatti bakka reeffi itti gubamu geesseetti kan inni dhaabbatu. Utuu inni dhaabbatee jiru gaazexeessaan biyya Ameerikaadhaa deemee haala jiru akka gabaasuuf kan achitti ergame tokko deemee suura kana kaase. Baay'ee nama dhukkuba suura kana arguuni reeffa obboleessa isaa dugdatti baateetu kan inni jiru.
yeroo dabareen isaa ga'u daqiiqaa murtaa'e dhaabatee booddee dabareen isaa keenyaan dhufanii dugda isaarraa fuudhanii utuma inni dhaabbatee ilaalu reeffa obboleessa isaa kana guban jechuudha. Yeroo inni dhaabatee ilaalu kana xiiqii guddaatu fuula isaarraa dubbifamu ture jedha gaazexeessaan suni. Ilkaan isaa sagararraan isaa gajjallaa ciniinee qabee waan tureef dhiigni areeda isaarra dhangala'aa ture jedha. Sana arguun is so painful. Hundi keenya bakka mucaa kanaa dhaabbannee yoo ilaalle baay'ee ulfaata dhugaa dubbachuudhaa fi obboleessa keenya kutisuu reeffa isaa dugdatti baannee yeroo reeffi isaa gubamu dhaabbannee ilaaluu caalaa wanti nama dhukkubu waan jiru miti. Kanaaf ture amma areedni isaa dhiigni areeda isaarra dhangala'utti kan inni ciniinee dhiisaa of kute jechuudha. Mucaan kun obboleessa isaa waalchisee booddee eessa akka inni bu'e hin beekamu. Amma har'aattuu qorattoonni baay'een qoratanii garuu baramee dhabee tarii deemee of ajjeesee haa ta'u eessa akka inni seenee namni baruu danda'e hin jiru. Suurri kun akkuma miidiyaa irratti gadhiifameen addunyaan guutuu raafame eenyummaa mucaa kanaa baruudhaaf qorannoo godhatame garuu baramne probably of ajjeesuu danda'a ta'a. Seenaa kana wal qabsiisee wanta dubbadde maa inni waraanni eenyuuf hin fayyadu. Eenyuyyuu waraana irraa faayidaan argatu jedhee waan natti dhaga'ame waan tokko kaasee jira kitaaba sana irratti arras ejjennoon kun sanuma waraanni eenyuuf hin fayyadu. Waraana keessatti yeroo baay'ee gatii addaa kan baasa waraannis dhimmi sun inni ilaallanneedha. Civilians warra hidhannoo hin qabne warra ejjennoo siyaasaa kam keessa iyyuu hin jirretu itti miidhama waan ta'eef ammayyuu taanaan waraanni rakkoo kamuuf furmaata akka hin taane akka nama tokkotti akka jiraataa tokkotti dubbachuun barbaada. Nama siyaasaa miti xiinxala siyaasaa kennuus hin qabu garuu akka nama tokkotti waa'ee lubbuu guyyaarraa guyyaatti baduu waa'een manneen namootaa gubatu waa'een miidhamni adda addaa ta'u na yaachisa. Maaliif dhimmoota kana kun akka na yaachisaniif nama ta'uu duwwaan nagaa. Kanaaf barri haaraan barri 2021 kun baratti walitti bu'iinsa adda addaa qabbanaa'u baratti qawwee lafa keenyu baratti lubbuun nama tokkollee dhimma siyaasaa kamiifuu hin baane bara nagaa akka nuuf ta'u hawwa. Isin warri biyya alaa jirtan iddoo adda addaa jirtan immoo Waaqayyoo dhukkuba hamaa kanarraa isin haa baraaru isin haa eegu. Eegumsi Waaqayyoo akkasiniif baay'eetu isiniif hawwa. Yeroo hamaa kana keessa darbinee gaaf tokko biiftuu bilisummaan argina. Gaaf tokko sabni keenya mataa isaa ol qabatee nagaadhaan irratti ba'ee galuun dhufa jedheen amanaa. Waaqayyoos karaa adda addaa dubbachaa kan ture kanaadha. Bubbeen kun hin darba jedhee karaa raajota adda addaa karaa sagalee isaa iddoo adda addaatti dubbatu dhaga'een jira. Kanaaf wanti guddaan abdii kutuu dhiisuudha, jabaachuudha, waan ta'u ilaallee mogoleen nu bu'uu dhiisuudha, kaayyoo qabannee jirutti jabaachuu, hojii keenyatti cichuu sana ta'uutii qaba jechuun barbaada. Walumaa galatti wanti ani guyyaa irraa dhufeef waggaa kana wal qabatee baga geessan jechuudhaaf keessumaayyuu warri dhaloota gooftaa keenya Yesuus Kiristoos kabajaa jirtan ayyaanni kun ayyaana guddaadha. Ayyaana itti Waaqayyo foon uffatee nu fayyisuudhaaf gara biyya lafaa kanaa dhufeedha. Filiippiyaansii barreessan jedhamu kitaabota barreesse keessaa tokko irratti akkas jedha. Jalqaba Waaqayyo akka bifa fakkeenya isaatti nama uume akka bifa isaatti nama uume jedha. Dhalachuu gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiin garuu wanti ta'e maa inni Waaqayyo ofii isaatii immoo bifa namaa uffatee dhalateedha. Jalqaba akka bifa isaatti nama uume dhalachuu isaatiin immoo bifa namaa sana fudhatee dhalatee jedha. Dhalachuun gooftaa keenya Yesuus Kiristoos keessumaa hordoftoota amantii kiristiyaanaa biratti iddoo guddaadha kan inni qabu. Ayyaana guddaadha dhugaa dubbachuudhaa fi gooftaan keenya Yesuus Kiristoos dhalatee hojii fayyinaa barbaachisu hundumaa xumuree du'a bara baraa keessa gara jireenya bara baraatti nu ceesisee abbaa isaa wajjin walitti nu araarsee nu fayyiseeti kan inni deemee carraa guddaa arganne jechuudha. Hojii guddaa kanaaf inni dhalate gooftaan keenya Yesuus Kiristoos guyyaa kana guyyaan dhaloota isaa yaadatamee oola. Baga guyyaa guddaa kanaan isin ga'ee akkasuma immoo jiraattanii bara dhufuus kabajuudhaaf isin qaqqabsiisuun jedha. Obboloonni koo isaan kaanis hordoftoonni amantii Islaamaa waaqeffataa fi amantaalee biroos akkasuma hundi keessan iyyuu
guyyaa kana kabajuudhaan illee yoo baattan obboloota keessan kiristaanota ta'an bira akkasiin dhaabattan nan beekaa. Isinis bakka jirtan hundumaatti eegumsi waaqa akkasiniif baay'atu nan hawwaa. Ulfaadhaa fayyaa ta'aa yeroo gaarii qabaadhaa.